Kadiir Martuu. Horii dhiifama, miira keessan galee obboleeyyan dhiifama. Awoo naan jee. Biddeenuma haati guyyaa iidaa foo ulbata qabu tokko bakka biddeenuma tokkoon akkana nyaachuu yaadee waya aadaa dhabuu moo naan jee. Si galee namni yoo haadhallee dhabe bar namatti sabbara. Haadhaaf eebballee yoo dhabe namni ni jiraata. Si galee yoo haadhaaf eebballee dhabe namni ni jiraata. Immoo wanni namni namatti obsa. Namaa waliin jiraata namni. Namni waa hedduu si irraanfachiisa. Namni rakkoo ati keessa jirtu hedduu si irraanfachiisuu danda'a. Si galee? Oromoo, dubbiin jajjabaatte wallaahi haala yaaddessaa fi dabree dabree yeroo takka takka addaanis nama hin beeku naan jaan saahibni kiyya amma achi ta'a, achitti argamu jira Hadir biratti. Bikka usnee photo post goonee cal jennee teenyu san ni miti dubbiin. Especially namoonni jajjabaan Oromoon ni qabdi jedhamtee itti yaaduu qabdanii. Hadiir hin rakkanne, nama rakkataa miti, nama silaa gabbaanii kadhataniif miti, ni dhukkubsate malee. Nama dhukkubsate, nama Oromoo jecha dhukkubsate, nama Oromoo jecha akkana ta'e yoo ni rakkate jenne gartee nama rakkatee gargaarsa barbaadan, amma ni dhukkubsate. So ni dhukkubsatee jabaan ofii namni Oromoon qabdu, ijji Oromoo yeroo akkana ta'e immoo maal akka godhamuu qabu namuu ni beeka. Keessaafuu warri gurguddaan Oromoon ni qabdi jaamte dubbii tana itti yaadaa. Hadiir waan godhamuufii qabu hunda godhuufii qabna. Oromoo akka sheenaan nutti nafne, akka hin sheenoyne, please, please, please. Hin miliqne yoo sheekota argitan kana miliqxanii maal masin? Ijatti bu'uura jedhee miliqne. Ijatti bu'uura abaarsa fudhatuu feenu kabajamaan jalaa fiigoo yaan biyyattuu jalaa fiigaa. Durataa akkasi yeroo abbootiin dhufte hundi keessanuu abbaa keessan qabaatu ijoollee gorsee warri dhufu hangisee fatheriin dhufe kara laga kubbaa fuudhuu fiigee ijoolleen guutuun abbaa tumte masjidatti gisee nu abbaa nu waaman anki mucaa isaa kabaju na jalaa miliqeen abaaru jedhee fatheriin ijoollee warri abaarame kun hin maraate, kun barandatti gale amma hiriyoonni kiyya. Haga har'aatti miliqxe ammas. Waan hin dandeenye yoo argite hin ta'u jettee ija namaa fuudhura suutatti foormitti jalaa miliquu wayyama akkasuma. Safeeffatu jedhama akka aadaa Oromootti. Waan humna keetii ol si ta'e hin ta'u jettee qalbii nama guddaa cabsura suuta jalaa miliquu wayya, tole tole. Kanarraa godhuu wayyee. Akkasii bari hin rakkanne. Hin balleessine. Rakkoo tana rabbi isin haa baasu. Aamin, aamin, aamin. Maaluma haga akkasitti miliixan san yaa rabbi na gaafatanii ana nama jabaa na godhanii na gaafatanii yaa rabbi naa kenni yoo jette, kunoo maatii hedduu qabda, 2,000,000tu si hordofa, yaa rabbi gannaa buusi, gabricha tokko gabritti takka naa laafisi jettee yoo rabbiin kadhatte mama san rabbi sirraa cufaa yookaan nama lama sadiitu nama 2,000,000 si hordofu keessaa nama masjida anatu ijaara jedhu nama tokko lama rabbi sii laaffisee argatta. Bar rabbi mootuu miliqaa san ilaalu keessa keenya waan nu miliqneef sallaalee fida. Innama al'amaalu binniyyaa waan qaraane bakka san irraan kaachi aanu hadiisni qalqalee jiru akkas jedha bara. Kaitaan biraan gadi. Niyyaa waan nu miliqneef san laala inni. Yaa. Rabbi irraa isin haa buusu ka bareeda. Maali leenji kunillee ratiin kun ka dhiyoo tana sila doktorummaanuu sila isuma jedhaa osoo jirru ofii manni ilaallu mana doktoraati, ofii namni maal muqaddimaa jedhame afaan arabaa kanatti namni iddoo tolchaa jiru isa ture. Silaa nama sheekotaa gaafa geemii kanan seensanii kalee galgala jarjareet fuxuuratti jira, yoo san isin biraa bahe guyyaa san immoo beeyta gaaf garii hinaaffatu nama qabata. Yeroo tokko tokko qalbiin osoo durriyyee ta'e namaan jetti gaafa waan akka isan argitu. Eega guyyaa san Oromiyaa na qaxaree waa kiraa naa kafaluu dide. Qalbiin yeroo takka takka osoo durriyyee ta'e namaan jetti yoo waan akkasii gaggaarii san argitu haya eshi oofa. Akkasillee jennu osoo durriyyee taane jennee akkasitti hin hawwinu jedha. Garuu immoo namni keenya namni ofii bakka namni isaan faallaa jiru isa wanni jedhutti akka mo'atamu hin barbaannu waan fedhe illee taatu. Na'am. Maa osoo barbaadan iyyuu garatu didabar Saama sanii fi gaafsanii waan birallee godhuu dadhabne yeroo hedduu si barreessee Arabii silaa atiin dubbistu irra tattaafne. Arabii Masrii ka ishee Gizee akkasii dabbara afaan Arabaa kan hundi waan haala haraam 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 jedhan fakkaataa barsaniif. Namichi basma'aan sitti jedhaa jiraati bismillaahi jedhaan dhaqne. Eshi. Akkasitti waa hundaafuu baga rabbi isin milkeesse. Amma maali gaafa geemii sanuyyuu jiga isinii baane gaafa masjiidaa kan ammoo dirqama waan ta'eef iddoo namni waa itti baratu iddoo hawaasummaa iddoo namni keenya itti ijaaramu irratti dalagaa sirriitti ka'a. Masjiidallee rabbi ijaaraa rabbi gabroota ol isinii haa baasu abboo masjiidni eessatti barbaadama? Ulamaanni tokko lamaa miti Shee Aliyyi bichaami Shee eenyu bichaami akka Shee Abdulmannaan hin fa'aa kaarreen isaanii adii taate mataaf rifeensi isaanii wal fakkaate nama jabaa qabna roobee diidaa keessaa Shee Aliin rabbi jazaa isaanii haa deebi'u nama amantaa ofiitiif sabummaa ofiitiifis hoggaa meeqa itti rakkifamanii itti hidhamanii nama hedduutu jira. Isin ulamaa bira dhaabatuun masjiida ijaaruun rabbi bara isin ijaare jechuuma kaayyoo duniyaa gaafa duniyaa tanaa namni waliin dhaabata gaafa akiraa immoo tana hundaa caalti rabbi wal aakhiratu khayru abqaa jedha akiratu duniyaarra isinii caala jedha namni jiruu duniyaa tana akkuma fooyyessuu yaadu akiraan immoo caaltuudha jiruu duniyaa tana osuma jaballee jedhan osoo sheekallee jedhan osoo doktorallee jedhan osoo beekallee jedhan ammoo biraa fe'ata. Silxaana yoo taate Mallas Zeenaawin duniyaa irratti hin hafne silxaana sila haga Afrikaa dhiisi warreen argitee jira warri Awurooppaatu isaan sodaatutti silxaana sana anjiffatee homuun hin tuqan osoo jedhu rabbiin ni qaba qaba jajjaba idaa akhadha alqura wa hiya zaalimatun inna akhdahu aliimun shadiid yaa rabbiin namaa obsa malee qaba jajjaba nama qaba gaafa achi nama qabe harkaa bahuu hin danda'anii. Silxaannis ni qabeenyis ni deema jabeenyis ni deema dargaggummaan tunis ni deemti umrii amma jirtan immoo babbareeduma kanaani khayrii dalagaa ergaa rabbi nagaaf rahmanni rabbi isaan irra haa jiraatu اغتنم خمسا قبل خمس واشن سامت أو سواشن سنتين دفن جاني. مري ين كنا كأزال جرتن أمن تمكمو هردفا وان شنان كان دقتنا سرت أمسا أرقل آخر اللي قاف فولدر ربي كيسنين أبتن اتين ربي نحامل كيسو جنيتين أبديك أمنو واشن سامت أو سواشن سنتين دفن جاني درققما سامت أو سودلمان سنتين دفن جاني درققما كيسا taphni illee tura dargaggummaa keessa fiiginsi illee tura dargaggummaa keessa barnoonni illee tura dargaggummaa keessatti ammas qabsaa'ullee wal'aansollee namatti ba'u kuffifatu daldaalallee ta'u gizee argiteetiin waa bu'aa buusu yeroo kana sooshaal miidiyaa kanatti osoo amma manguddoonni waa umaa godhuu hin danda'ani kunoo sobullee taphatullee ta'an kolfisiisee ol garagalee ol ka'ii gattaa jedhuun soomatu waa isinumatu habaaboo buta malee manguddoonni akka kennaa kunumaan butanii hin beektanii amma naa leencanaa kennaa osoo jedhee namuu leencanaan kennu asliin osoo leenca fudhan osoo jedhe diidama itti tarreessa maal umrii dargaggummaa keessa jirtanii akkasoo jedhanillee baay'ee.